انا ما تقول اتكون دلا جامي يو جبات تي في سندل يد وني اتي بكسو اجي سن جيني يوني في امو وجع على وجمو تيان سكنا يو خان دبني تيان سكنا اوف كورس هاجي تو كوري راميل كاين جا هاجي تو كوري راميل كاين نجرا اكوما ما انا برنوتا هاجي تو كورا يميل كجرا دابته خنا اتي خسار مالك اتي دمني مالك هاجنا بافنيتس نون دي بني نوتي مو تيان سكنا سوات لالني تي خنسيني ishii live dura kan yese ne jan so swad market akashiti waya kana da me swad aka odu dagenyetti swad gamo yogin fokile saddeti ol finfinne resa qabdi jechu dagenye swad odu lentun jettegette dago qabata bar well umri amata khuda ja gadi herum sisu aka gaditti sirri damo lakki sirri well السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أشما أركفونه خبر جمتو تاف هردفتو تخين هندي خيسنو سلامني خي يخانو إن رابور بكم إسنجر تنيت إسن هادا كبون إسننجا إيغا أكومان إسننجا يوخين بيجسة إسن يمتن سي دوبرتي جبدو أرومون كبتو غما كبينيا تينيس غما بيكم سا تينيس يوتيوب رأي إسن يرفتي جرت فيديو إشيلا يوخان داوت تنتي بروم سهدو رافودتن أكسما بيكم سا إرا فرچو دندسن ishinis enyu khanjata yote doktor yohim mama afrika jamti swad muhtar gameshiti nisin dabarsa durarat yerotante arsa gote sagantati ya khabje asitnaf argamu ghetif galata onne raburken sigal sigal chur bada bagene yanufti swad kelete metileni anis ga assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alaikum assalam tele me swad namni ga yero fin of ipsi jame تكشوا اوفيبسو نمتين الفاتا توس غرو مي غبابسي سواد ان اوفيبسي مي اي غا فينسي داتي كشوا الفاتو اوفيبسو دافي هاتو غرو غا اي غنغا فتيفو وما غرو ندو سواد نما براتا برنو تفيدو وخان نما برنو تفحو وان بين توكو بيخو دفو غمون داو غا في غافتو وان سي فينغلين برندا برتو نما وان مالف كومتاي سومتاي جتي هالا غا في دوميزتو سواد نما جرورتي لا 50 جراچو بربادو يچون جرو تنا دلسمره چمسيتي جراچو فسونتين جرون تون جست وان تكدلي دي خي ساده برو في تي وانا منتوف جرو لافتو تينالتي غرو هارد وركرا يچون نما حالا دلغو نما يوني في نمني براني غودتي انيس غودچون اندهاجه جنين دنداجه تي امنتو Well, go. Yeah, okay. Swad esa dalati. Esa guddate akkasumatti so amma esa jiraati yetti gaafin. Okay. Well, swad khadalati nanawa harage litatti khara kalam soti. And khani guddati hagitoko. Hagitoko khaguddati sauditti. Almost si wagga qodanit khara biyaade bite finnati guddate. So almost finfinne gudate barate most of the time khajiratu finfinuma galu yihdu khay sawan jiratu tuwan jiratu yetena jechun dendo yen jiratu sa ulfa me swad jechu mal jechu ika swad jechun gamachu jechu gamachu yeah ok swad me hojinte mali namni garin swad youtuber atti sibe kha namni youtuber raserku namni khan muti mo ris beinu namak business asive iname da botto ta pipsif ga elmi na ma kun jiru sa jiru la jiru sa foye su la foye du delega akuma ma na ma heddu tani su heddu delega khessatu mainly deleganti ya well amma yoni fi delega mal dele de khana jitu tati ani investorasi investis ni ngora khessatu real estate ratin investi goda akasumatti lengistu addunya le saati amma ga even amma kanin kenya rufe lengi khennu fi so mostly lengiratin ujjata khaysatu yetun company le addati wajinin lengi khenna personal development ratti ukhan mutanno jirurratin lengi khenna bi khaysati akasumatti bi alatti si so company lengi tisnin gabajachu ladin lengi sawan dev consultancy ratin ujjata
Dalagaa hedduun qaba. Hundaan ni hima. So YouTube by the way akka beekumsan qabu hawaasa kiyya bira haa ga'u karaa tokkoon waan jiruunin YouTube leenjiiti yookaan beekumsa kiyya dabarsa malee ani YouTuberaati. Mee su'aata akkamitti gama hojii tanaa seenuu dandeesse su'aata jalqabarraa akkamitti achi dhufuu dandeesse ni dhaalte moo hojjetteeti itti seenu. Hojii bizinasaa ta'a itti jirtu tan. Well ani keessattuu kara hojii kan na fide ijoollummaatii yeroo jalqabee waa hin amana. Ilmi namaa kun guuni fi rabbiin isa uume bakka guddoo ga'uu ni danda'a jechuu hin amana. Abbuma fedhee waa ta'u. Biyya isaa keessaa jiraatu biyya adda addaa keessaa jiraatu. So ani bakka taadhaa yookaan ani ijoolleedhaa yookaan ani afaan hin beeku fi sababni nuti fideessu ni jira mi'a sababa sanii hin fudhadhu ijoollummaatii yeroo jalqabee. So biizinasa hojjetee namni guddate yoo jiraate so'aadis biizinasa hojjetee guddachuu ni dandeessi jettee waan amantuuf. Nama gaafadheetiin gaaf tokko especially gaafa karaa biizinasa nama dalaguu kana ogguun fi dhufe namoota dalaguu jira turanii warra biyya keessatti miti warra biyya alarraa dhufe. I was eager waan isaan dalaganii jijjiiraman kana maaliif biyya teenya dhufanii maaliif dhuftanii jeetiin isaan gaafadhan ture. Then yoo fi interestii haa qabaatu taate nu wajjin dalaguu ni dandeessa jaaliiti gaafa well almost amata 11 tura. Akkasittiin dalagaa tana biyya keessatti uummata biyya alaati wajji warra keenya irraa dhufan gaafa san keessatti isaanii wajjin dalagaa jalqabee garuu waan hin gaafii heddummeessuuf waan hin beene baruu barbaaduuf waan hin jiruuti fooyyeessuu barbaaduuf dalagaa hedduun dalagee so dalagaa tana akkasittiin jalqabe. Mee dhaabbanni keessan kan ati namoota jalanneetu maqaan isaa maal jaama dhaabbatichi sun? Well akka industiriitti network marketing industirii jaama. Network marketing industry jechuun akkuma namni daldala daldalutti karaa daldalaati a way of doing things. Industirii san keessatti kubbaaniyaalee adda addaatu oomisha isaa beeksisa. Maybe more than 100,000 kampanii 1,000 lakkaa'amtuutu meeshaa isaanii karaa ammayyummaatiin karaa onlaayiniitiinis offlaayiniitiis gurguranii. Kampaaniin san jechuun kampaaniilee jiru san keessaa tokko kan hin hawwajiin hojjetu. Which is kampaaniin suni Tians International Group Company jaama. Orijinaalii Chaayinaatti hundeeffame. Garuu almost biyya 190 keessatti hojjetaa jira. Waaw! Mee su'aad hojiilee hedduun osoo jirtu su'aad maaliif hojii tana filachuu dandeesse? Waaw! Good! Hojiilee hedduus ni hojjetteesi so'aad hojii hedduu hojjetteet hin beeka. Fakkeenyaaf yoo inni daldaltuu qofa ta'e an daldaltuun ture dura dursoo gaafa dura dalagaa jalqabu ana qofaatu itti jijjiirama. Hawaasni kiyya bal'aan beekumsa argatu muuxannoon argatu irraas faayidaa waa tahaa hin jiru. So gulfin keessattuu dalagaa tana akkanan filadhu wanni na godhe maali hawaasa kiyya bal'aadhaan karaa beekumsaa karaa qabeenyaa akkasumatti karaa hubannoo addunyaan tun akkamii wal daldalaa jirti waan jiru kan argachuu danda'u yoonii fi uummata hedduu kan hirmaachisu tahee yoonii fi immoo daldala biraa dalagamaan investimentiin hin qabutti ana qofaatu itti guddata malee namni naa wajjin dalagu itti guddatu hin danda'u maallaqa hedduu qabaachuutu isaanirra jiraata yoonii fi karaa investimentii adda addaa kan dhufan taate ammoo dalagaan inni dalagutuun waan kaapitaala hedduu hin barbaachisneef just desire fedhinaadha barbaachisti namni tokkif jijjiiruudhaaf barbaannan gaa bakka guddoo waliin itti hin geenyeef hin jiru. Waaw galatoomee su'aat hanga ammaa. Biyya meeqarra deemtee hojiidhaan wal qabate jechuudha? Nin beekaa jiruu hanga lakkoofsaan hin beeku garuu yoo xiqqaate ati biyya diidamii ol yoo xiqqaate. Akka walii galatti biyya diidamii ol deemeetiin jira. Yaa'u ardii jirtu tana irree duusii jechuun which is Afrikaa jiraami Afrikaa Asia maal kana guu lakkoon almost bika hedduu deemeetiin jira jechuudha. Biyya waa galatoomu. Sanumaa wal qabatee su'aad afaan meeqa dandeessi akka walii galatti afaan itti yeroo haasa'itti si dhagaa. Nama beekutu si kenne gaafi. Well afaan ani dubbadhu afaan hedduu akka baay'ee namni biyya adda addaatiif bika adda addaatiif guddachuu isaa positiivlii yoo halaalu taate waa hedduudha irraa argata. Itti jijjiiramaa itti guddata yoonii fi karaa guddinaa kan deemu taate irra hedduun keenya ammoo yoonii fi bika jireenyaa kan keetii dhaloota kan keetii guddina kan keetii wal dhabee ani wayi na bakka takkatti guddadhe an akka baasattiin olii gadi deemaa guddadhee jenna. Ilaalchi sun jijjiiramuu qabaa so wanni afaan na barsiise tokko gaa afaan hedduu akka hin baru kan godhe biyya hedduu keessa guddachuu biyya hedduu keessatti guddachuu kiyya afaan yoo xiqqaate ati afaan torbaa kanaan. Waaw afaan torba. Maashaallaa. Okay.
meeshaan itti aanu waltajjii hundarra waltajjii hedduurratti argamtee jirta. Waltajjiin hundarra sitti tolte waltajjii biyya kamiiti? Waltajjiin biyya hundarra natti tolte. Chaayinaa. Maaliif sitti toluu dandeessi Chaayinaa hundarra? Wanni natti toluu dandeessiif uummanni Chaayinaa suni akkaataan isaan itti waa dalagan adda. Maaliif hawaasa Afrikaa keessas gulaalte, hawaasa biyya keenyaa keessattuu yoo laalte fi hawaasuma. Midilistiittis jechuun hawaasa hedduu keessa waan hin deemeef Chaayinaan akkaataan isaan itti waa godhan it is different. Akkaataan isaan bikka takkatti addaraasha tokkotti namu waan tokko qabatee nama kuma soddoma kuma afurtama bakka takkatti handil godhan. So akkaataan isaan itti waa godhan, akkaataan isaan itti yaadan, akkaataan isaan itti dalagan is amazing. Okay, Suwaadme, kaampaaniin ati keessa hojjechuu jirtu kun hojii seeraan alaa kan hojjetu yoo ta'e ati agarte akka dhuunfaa keessatti maal goota? Biizinasa kan hojjetu baay'ee kaampaaniin ani konsaltaantii ta'eetiin isaan wajjin hojjeta. Which means meeshaadha oomisha hedduu oomisha kaampaaniin kun. Ani konsaltaantii ta'eetiin isaan hojjeta. Wanni nan hojjedhu ifaan ifatti almost waggaa 11 waliin hojjenne. So kaampaanii wajjin waggaa 11 deemte yookaan nama wajjin waggaa 11 turte eenyummaa isaatis ni beekte. Unfortunately garuu yoo akka tasaa gaafeetti na gaafatteef yoo akka tasaa waan inni dalaguun kun sirrii miti jechuu mirkaneeffadde of course ni dhiisa. Gaafeetti na gaafatteef si deebise. Okay, hojii hojjechuu jirtan keessatti fakkeenyaaf sabni kan kee maal irraa fayyadame yookiin immoo namoonni ati achirratti hirmaachistee irraa fayyadamaate ni jira? Akka waliigalatti by the way kaampaaniin kun kubbaaniyyaa addunyaalessa irratti hojjetu. Biyya adda addaarratti head office banatee amma fakkeenyaaf Keeniyaa East Africa region Keeniyaadha. East Africa region. Sudaanitti head office qabanii Uganda head office jira biyyoota adda addaa even Africa keessa yoo xiqqaatte ati biyya 30 oltu office qabaatee dalagaa jira. Namoonni keenya hangam takka irraa faayidaa walii yoo kan jennu taate. Unfortunately head office biyya keessaa hin qabu Itoophiyaa keessaa hin qabu ammoo warroonni biyya alaa jiran. Of course waggoota muraasa dabaraniif by the way Sudaanittis hojjechaa jirra biyyoota adda addattis hojjechaa waan jiruuf namni keenyas hedduun hirmaatee jira jechuun deebaadhu akka nan baratti amma garuu hirmaata jirti ijoolleen teenya akka gaariitti akka hawaasatti akka biyyatti. Irratti xiyyeeffannee onlaayinii fa'aa keessattuu ispeeshaalii egaa ammayyummaan amma sooshaal miidiyaa dhufe kuni amma dalagaan akka gaariitti bareeddee dalagamaa jirti garuu kumachuma keessatti wanti takka wanti ani maqaa dha'uu barbaadu maali akka gaariitti namni kun ugunii fi wanta akka dalaguudhaan dhufe beekee qoratee eenyu wajjin hin dalaga jedhee mirkanneedha dhufuu qaba. Maaliif jidduu kanatti maybe namni hin taane yoonii fi nama hin taane harka bu'anii nyaadhamuutu mala. So namni kun waan dalaguu deemu eenyu wajjin dalaguu deemaa kubbaaniyyaan kun eessatti dalagaa ani maallaqa ergu kana kubbaaniyyaa akkaawuntii isaa keessatti erguu hin danda'aa fi waan jiru hedduun isaa mirkaneeffatee yoo jalqabe akkasumaan hin dhaamsa dhaama jechuudha. Isaanis itti dhufu na galatoom. Mee guyyaan ati hojii kanatti akkaan gammadde guyyaa kana? Guyyaan ani hojii sanatti akkaan gammade gaaf tokko Sudaanitti akka dalagaa jalqabdeen ani namoota 3-4 wajjin dalagaa tana achitti jalqabe hawaasa biyyaati wajjin jalas mara waliin beeynu gaafa san keessatti amma jalqabuu keenya ijoolleen teenya dalagaa jalqabanii ogguun fi xiqqasha nambarri keenya heddummaatu sagantaa takka qopheessine. Ijoolleen heddummaattee almost nama 3,000 sagantaa sanarra ture biyya namaa keessatti afaan keenyaan hawaasa keenyaaf dhaamsa dabarsuun nama 3,000 bakka takkatti walitti qabnee sun milkaa'ina jee waan jedhamaniif guyyaa san hin boo'ee guyyaa san ture. Okay, mee kufiinsi Suwaad guddaa maal ture jiruu ta'e keessatti? Jiruu ta'e keessatti? Takkaa kofeen beeku. Kufiinsa kufeen beeku maaliifi ani kufiinsa jee sammuutti yetti himee beeku kufiinsa jechuun siitu fitti himaniin kufee jettee yommuu barnoota akka jettu taate barnoota jee waan hin amanuufani bikkan itti gufuun na dhoote yookaan bikkan itti haalan saffisaan fiiguu dadhabee irraa hin baradhee karaa biraa jijjiirra dhamalee kufeen beeku jechuun
akkana jechuun kiyyaga kufaatii jecha jehu sanii fayyadamuun barbaadini malee muuxannoo ciccimtuun nan mudatte yookaan boksiin nan mudanne yookaan haalli ciccimaan nan mudanne jechuun fayyaamiti. Garuu jecha kufaatii jehu san maalifi maal jaanne uummanni adiin kufaatii jechuun it can be a stepping stone or a stopping stone jechuun bikka itti gufuu danda'amte sun itti akkaahu akka tarkaanfii guddootti si fayyada yookaan akka bakka itti dhaabbatutti si fayyada yoo kufaatii jettee yaadde bakka itti dhaabbatta. Jiruu ta'e keessatti maaltu haalaan si boonsaati? Jiruu ta'e keessatti maaltu haalaan si boonsa? Dubartii ta'uuti yaa naara nin boona. Mee Suwaad jecha waltajjii irratti fayyadamte keessaa jaa haa yaadattu? Nuuf jee ijaamtee amma fakkeenyaaf waltajjii dura jirta. Soo nuti daawwattoota keeti bee akka waltajjii irra jettu sanitti waan yaadattu irraa xiqqisha ol bujee. Sojii kan gaafiin kee jabduudha. Waltajjii irratti maalin jaa weel ennee hoo. Okay waltajjii deeggantee irra jettee fudhatamas achi ture adeemsa waltajjii irraa. Soo nuti teenyees daawwachuu irraa itti fufi siif kanname madarka. Maaliif waltajjii irratti beektee ani nama waltajjii itti gurri waltajjii irratti beeku waan hin jiru. Okay nuti yaa. Akka itti haasawu hin beeku. No ani nuti muraan madu waltajjii irra jirta bas. Gaafii jabduudha bara kamitti. No jiruudhaaf turu. So akkanaa. Bakka kastaadhaan nama asitti naaf fidiiti. Ayyooti naasawa. Ayyee kaameroon dhufu na barbaadde. Ani ugu hedduu waltajjii irratti maaliittuu natti mul'ata. Warroonni namichi taa'u sun hundinuu nama jijjiiramuuf bakka san taa'u. Jijjiiramuun filmaata yookaan jijjiiramni filmaata guddinni filmaata. Jiruu tantee jiruu boonsituu daleedee dabruun filmaata. Abjuudhaan jiraatuunis filmaata abjuu dhabanii jiraatuunis filmaata namni abjuu hin qabne jiruu takkallee osoo hin daleenee deema. Okay mee Suwaad karaa jiruun namaa ittiin kuftu keessaa sadii akkasumas karaa jiruun namaa ittiin fooyyatu keessaa sadii nuuf himi yoo jaamte. Okay karaan jiruun namaa itti ittiin kuftu keessaa tokko ilaalcha isaati. Ilaalcha keetiitu si kuffisas ilaalcha keetiitu akkaataa haatu si godhama fakkeenyaaf namni tokko deemee dukkaana tokko banatee. Dukkaana kanatti bara ani hin guddadhu bara dukkaanni kun yeroo bakka guddoo ga'uu hin danda'u bari ani useetuman carraaqa malee wanni kun hin ta'u jechaatiif itti himaa deema ilaalcha isaatiin. So definitely osoo ni fi dukkaana kana hanga fedhe maallaqa fedhe irratti yuunivarsiitii godhe ani bari yuutiyuubni kiyya kun hin guddatu bari ani instaagiraamiin kiyya hin guddatu bari ani wanni jechuun jechaadha ilaalchisaa akkas jechaanii deemee wanni ni godhu hundinuu haratti hafti kuni tokko ilaalcha isaati. Lamada akkaataa inni itti waa godhu. Akkaataa nati itti waa gootu maal jaa barreessan tokko winners never do different things they do things differently jaa warroonni injifatan waan haaraa waan namni hin godhin waan abdee hin godhin hin godhin yookaan waan su'aatiin godhin hin godhu nam tokkolleen waan abbootiin teenye yookaan warri keenya hin godhin godhaan jiru nutis yes we are doing things differently garuu maali nuti waan isaan godhan sani hara biratti godhaa jirra uma isaan kaleessa godhani beeku maybe kaleessa social media hin jiru haa nuti social media hin dalagaa jirra. So akkaataa nati itti waa hojjettu takkaawu akkaati kuftu si godha takkaawu akkaati haatu si godha jechuudha. Lamaa miti sadaffaan akkaataa ati ifiif yookaan ilaalcha ati ifiif qabdu. Aniin kuni nama milkaa'aadha aniin kuni nama milkooytuudha aniin tuni nama bika guddoo ga'uu danda'u jechuun amma irra hedduun nama keenyaa fakkeenyaaf haa fudhan warri keenyaa jiru ani nama baqataati ana nama akkasiiti jee ifitti himaa. So definitely waan haaraat akkas arguu hin danda'u waan haaraat akkas dalaguu hin danda'u. So self esteem natiifif qabdu yookaan ilaalcha natiifif qabdu haala murteessaadha akkaataa qoftuus akkaataa haatus jibodha. Galatoomu deebistee jirta lamaanuu akka yaa gama lamaanii mee dandeettiin Suwaad akka waliigalatti hundarra maali dandeettiin ati haalaan qabdu? Ani aduun naa hin beeku. Ani dandeettiin nan qabu mainly namaa wajjin waliif hin galaa. Biizinasuma tokkollee jalqabee hin kufu. Dadhabinni Suwaad gara laafti waan hin gara laafuuf ugguu takka takka murtii murteessuu qaburratti. Suuf dubarran deebi'a jechuun waan hin garaa laafuuf.
namaaf gaafni su'aat hojiirraa haalaan fagaatte gaafa kana. Oo beekama. Ilmi namaa kun absen daawunii qaba. Keessattuu gaafa koronaan dhufe san namni sodaatiin hin jiru. Beekti xiqqashoo garaa isiniin qaban ture garaa qabeenya wajjin bara deengataa almoos dalagarraa fagaadhetti ture. Waa mee dogoggorri ati hojii keessatti hojjette maal fakkeenyaaf? Dalagaa wallaalatti bika hedduuttiin dogoggoraan baradhe. Maaliif dalagaan dalagu san ani ogummaa biraatiin qaba. Dalagaan itti deemu kana yoonifin akkaataa isiin itti dalagamtu hin beekne dogoggoraan hin baradha. So dalagaa hedduu irratti dogoggoraan baradhe. Mee su'aad akka oduu dhageenyatti su'aad gamoo yookiin foqiilee saddeetii ol Finfinnee keessaa qabdi jechuu dhageenye. Su'aad oduuleen tun jettee moo qabata maal? Well to some extent dhugaadha garuu akkasitti osoo hin ta'in hubattiin ani maalittiin amana gamtaan hojjechuutti namana. Ammas jecha tokkotti namana hogguma hundaa'u. Arra kafalii boruu arkadhu. Arra arsaa kafalii, arra dalagii, arra cinqamii, arra rakkadhu, arra fifiigii. Boru yookaan gaafa guddatte caayaatiinsa. So waan isaanitti amanuuf yeroo dheerarraa jalqabee maallaqa guddaa hangan harkatti harkadhu taa'een eeguwa. Maaliin godha maallaqa xiqqaan hin harkadhe kana tiimii jaarreetii yookaan gamtaadhaan lafa binnee lafa sanatti gamoo jaarraa. So kophaatii osoo hin ta'in gamtaan jaarraa jirra malee kophaa miti. So wanni gurguddoon hundinuu addunyaa irratti kan dalagamtu yookaan kan injifattu gamtaan. Qabeenyi dhaabbataan galiin irraa siif galu fakkeenyaaf qabatamaan dhaabbataan maal fakkeenya? Of course kaampaaniin waliin jala dalagu ta'ansirraa hin dhaabbata galii dhaabbataa qaba. Akkasumatti akkuma reefu jee investimentii adda addaarraas galii dhaabbataatiin argadha. Galii dhaabbataa miis ati daleetii ati dalaguu baattee. Akkasumatti eessa dhiiroo? Hedduudhaan beekama. Dhaabbata keessan dhaabbata hedduu hojjettaa kaampaaniilee hedduu waliinis ni hojjettaa. San keessaa immoo dhaabbata taa'ansirratti xiqqishoo komii kaatee jira. Dhaabbata keessan kanarratti namoonni hedduun ni faarsan irrattis badaafaman warra badaafame anis arkee jira. San keessaa immoo warra komatu jira dhaabbata kana itti kasaarre maallaqa itti dhabnee maallaqa hagana baafneetis nuun deebinee nuti immoo taa'ansi kana su'aad laallanneeti kan seennee ishiidha if dura keenyee seennee jaan. So su'aad maal jette akkasitti waa'ee kanarraa? Waliin an jedhu hedduudha garuu ammaaf waan takka takka jedhu tokko namni kun ogguunii fi dalagaa takka jalqabuudha deemu dalagaa san ifatti beekuudha qaba. Ani obboleessa kiyyaaf hin dalagu obboleettiitiyyaaf hin dalagu namaa wajjiin hin dalaga malee namaaf hin dalagu. Dhaabbanni tiyaansa akka dhaabbatatti wanni komatamuuf hin qabu. Maaliif dhaabbanni tiyaansa jechuun burcuqqoota na gurgura. Hoottuu dhabdee burcuqqoota na gurguriti gamtaadhaan na gurguraati hedduu gurguraatiti ani koomishinan isinii kafalaadha. Baadhee badhaasni dabalata malee dirqama sii miti. Kubbaaniyaan ati waliin dareeddu humtuu jechuun kamiyyuu haa ta'u ammaa fakkeenyaaf ati guutu akka takka namani badhaasnaa miti maaliif akka kaampaaniin ati dareeddu humtuu guddatu feeta waan ta'e. So akkuma sanitti kaampaaniin ani waliin dalagaa jiru Tiyaans International Group kaampaaniin ifatti waan ati gootu takka lama sadii jedheetitti lafa si kaa'e waan ati gootu kanarratti maal si kafala waliigalteedhanii parsantaadha. So yoonifi ati jabaattee daleedee akkuma kiyyatti ani amata 11 dalageemi yoo jabaattee itti fufiinsan daleedee wanni ati bikka so'aad geesse san hin geenyeef jirtu. Yoonifi ammoo wacaalaa wacamu tiyaansa akkanaa yookaan dhaabbanni tiyaansa akkanaa of course hagi tokko warri irraa milkaa'ini jira hagi tokko warri irraa milkaa'ini ni jira. Akkuma mana barnootaa hagi tokko irraa hin milkoo'ine bahu mana barnootarraa hagi tokko ni eebbifama. Akkuma YouTube hagi tokko ni milkaa'a hagi tokko garuu YouTube mataa isaatti rakkinaan qabu nama dalageef ni kafala nama hin daleeniif hin kafalu. So tiyaansis nama lafa'ee waan godhu beekeef ifaa ifatti kana godhee jedhee lafa kaa'ee waan san takka lama sadii afur jee warra godhe kaampaaniin koomishinaan ni kafalaaf badhaasa ni badhaasa badhaasni fijibaa miti badhaasni akkuma sun jee ekstiraadha yookaan maali. Badhaasa kennaadha malee dirqamaa miti fudhaatu maatara garuu namni dalage
jiru addunyaa kanarratti sammuu sana yoo dareene kaampaanii fedhe keessa jeessine dalaguun hin danda'u jechuudha. Lolletoomi deebisaa gahaa deebistee jirta. Okay. Gamanumaanis waa'ee dhaabbata kanarraa dhaabbanni keessan shari'aan wal faallessaa jaan maallinnis maallaqa dhalaatii jaan su'aat waan kanarraa maal beekti? Gaaffii bareedduudha. Well, amma gaaffii takkaniif gaafadhe ani gaafan dura dalagaa tana jalqaba. Yuutuub irraa maallaqa argachuun kami shari'aa wal faallessaa sin gaafadha. Yuutuub irraa waan dalagdee argatta? Asis sanuma. Amma maali irra hedduun keenya hawaasni keenya hawaasa nagada dukkaanaa beeku. Hawaasa meeshaa tokko Dubaayi dhaqee yookaan Turkii dhaqee yookaan biyya takka dhaqee fiduu beeku. Dalagaa ati kubbaaniyaa tokko wajjin agirimentii mallatteessite. Parsantaa fakkeenyaaf parsantaa 18, parsantaa 15, parsantaa 10 argatta jedheetiti osoo nifi ati dalagaa hin jalqabne agirimentii si dura kaayee kaampaanii ani san sitti hima. Ani jantii kaampaanii waan hin ta'eef hogguun ifin san sitti himee ati according to that understanding gooteeti jalqabdaa understanding sanii kubbaaniyaan gurgurtaa ati gurgurturraa kaalkuleeta godheessi hafal akkuma YouTube viiwuurraa si hafalutti yoon ifin viiwuun qabaanne hoo akkasuma. So maal godha nam tokko tokko osoo ifin hubanne hubannoo xiqqoo qaburraa ka'eetiti shakkii keessa seenaa yookaan dandeettii hin qabu dandeettii gurgurtaa. Dandeettii namatti himuudha. Dandeettii miti kun iskiila garuu iskiila jechuun waan ati dalagdee laffaatee fiddu. So hogguun ifi feel godhe garam dhagaa karaa ustaaza dhagaa. Kan ustaaza keenya tokko illee koma dhumaaliif ustaazni waan ati gaafatteera dhaabbateetiti hoo akkana taanan hin ta'u. Jaa miti. So karaa shari'aatiin tasuma kaampaaniin tiyaansis yookaan network marketing industry akka industiriitti biyyoota adda addaa biyyoota musliimaa hedduu keessattis dalagamaa jira. Akka shari'aattis meeshaa bittaa gurguraan akka shari'aattis hanga hubannoo xixiqqoo sanii wajjin bittaa gurgurtaan halaali akkuma rabbiin lafa kaayetti. So waa takka wanni haraamummaa fi halaalummaa dhawwalitti qabu tiyaansa keessa yookaan sobni yookaan wanni ifaan ifatti hin jirre hin jiru garuu abbichi jalqabuu deemu sun hubannoodhaan malee waan jalqabuuf hubannoon malee jalqabeetiti hubannoon malee baha saniin booda haraamii jedheetiti haasa'aa jechuudha. Galatoon yaada bareedaa naa haas ta'e fakkeenyaaf namni haroonni tokko dhufee galmaa'uuf tiyaansi meeqaatu isa barbaachisa galiin isaa baatitti moo akkuma reefu jette hanga dalagarraa paarsantaan kan namaa. Tiyaansi hanga fedhan jalqabuu ni danda'a maa wanni inni kafaluu hin jiru baay'ee tiyaansi jalqabuu dhafanni tokko. Hin jirtu kafaltiin oomisha bitataa. Fakkeenyaaf amma nuti oomisha adda addaa qaba kaampaaniin oomisha fayyaa irratti oomisha qulqullina meeshaa dhiqattuun irratti oomisha adda addaa qaba oomisha san bitta hin kafaltu waan akka illee kubbaanii yaadhaaf. Kafaltiin inni kafalu hin jiru oomisha san bitata. Oomisha bitateefiti yoonii fi fedha qabaate. Gurgur namoota isaa wajjin oomisha kana fayyadaman itti hima. Ummanni sun guun fi dhaqee kubbaanii irraa oomisha san bitate kubbaaniyaan kafalaaf siif kafala jechuudha. Anuu akka biratti hubachuu jiree dhaabbilee. Namoota tiyaansi kana seenuu barbaadaniif yookiin oduu adda addaa dhagahanii sodaataniif hoo so'aat maal jettee yookiin maal dhamtaa? Ani baay'ee yeroo hedduu nin haasa'asi nin himas nama hedduutti keessattuu karaa yuutuubiitiin namni dalagaa dalaguudhaaf oguun ifi lafaa ka'ee ture ofitti amanamee lafaa ka'uu qaba. Kubbaaniyaan tiyaansis haa ta'u kubbaaniyaan biraa yookaan yuutuubis haa ta'u whatever karaadha yookaan vehikila makiina. Konkolaataan tokko ati bakka ati barbaadu irraayi bakka ati barbaadu si geessa yookaan bakka ati jirtu irraayi bakka ati barbaadu si geessa ati guddachuun barbaada ani sammuuti yes leenjii kennuuf hin barbaada ani akka addunyaatti yeroo ammaa kana keessatti addunyaa wajjiin waliin kompiit godhuu barbaada yookaan dorgomuu barbaada yookaan jettu taate waan biyya keessa jiru dhaga'uu qabdaa beekuu qabdaa dalaguu qabda arraan tan akka so'aada jirtu tana baay'ee kan godhe dalagaa isiin dandeenye. Maalif industirii network marketing industirii bal'oodha industirii tana keessatti ati compete gootee biyyattii keessattu compete gootee biyya keessattu dorgomtee ati tokkoffaa bahuun haalan jabaadha miti akka Afrikaatti miti akka addunyaatti. So ani keessattu dargaggoowwan keenyaaf yookaan ijoollee teenyatanii dalagaa barbaadutanii jijjiirama barbaadutanii haramiin itti guddadha jettee deemtu yeroo ammaa kana keessatti carraan irra hedduun carraadhaa xixiqqaadha. Dalagaan ati seentee daleedee guddattee hawaasa kan keetti guddistu hawaasa kan keetti jijjiirte dureef jijjiirte network marketingiidha.
Tiansi, anaf. So, ammo dam sa kiyamani, senu osoni fin tendura, hubachu. Huban nada wagore, huban nada wan guru san. Yoni fifi wan lalere, warrota isa kochu gul, warrota isa khununs, warrota isa ifdura tilaltu kabachu kabta. Ammas obsa. Malifi jarmay wante fu jarmayni anjole heddura tu youtube jel kabedi se fani nagafata nam heddu tu delega dadda dise fani nagafata mali secretin nanjan fetu tianzirati satahu fetu youtube irati satahu fetu onfederatu hatahu delega hunjinu principle si tak obsafeti jarmay gete heddu obsafeti video dibba buse yoni fi video dibba to kofa soni fi bufni abdi murati youtube man haba lufu so tiansis akuma delegalen bira obsu fetuti akuma delegalen bira ti yefanna fetuti akuma delegalen bira hard working yo han chimte delegum barbadutti tiansis gama biratin suad youtuber edenya bernota heddu nama fannu jirta sumanu heddu galato misichu warbada wan heddu nama barsiste mega youtubera eva tadetti dovisi gama youtube akabi baltu sikhagas youtube gara seduletti amma youtubera jira se jira well youtubera le beni gan enyu fatu youtubera jama quality sanille gutu qiyem beho in anyways hawasa khiy khana tajajulun barbada hawasan ke sala le dikhana ni khaysahin dalle de khaysahin bahina kabaje wanin amanuf dam sakhiyato ko awasa khiyaf geisisun kabaje wanin amanuf kharaminin diru awasa khiy khana birag haje goni fin tay cinka mana tay cinka mutijuru amir walarkinin okay amiri walarkinan bar yoni fi youtube jal kabde hawasa khan ke khana tajajulu ni dande sanan je okay asumarran amiri galan khiy hagahu then if 2021 youtube creates good enunti manen betu why youtube is heddun beho youtube is heddun hordofu jalkabne almost jiota jaha kasi findalen yani smali fi ulmanturesi dilasmara khaqom sankabuture august almost just said tafati yosh anaka right yeah 2021 august ratin jalkabe seriously akuma nisinje sera business atin be khamire sera business asani nasirat supply godu qaba hawasni khiye fayedamu qaba be kumsan anqabura wa taketin kafalu jeetin jelkabe bareda daga me efa bante gajia shani hanga sadeti gese jirta angana khaysat hortoftoni khanke me kasif gahan akagari sisimatammo hawasni mo honestly akka youtuber harati akka channel harati halan bareda ratin wudu fa akka channel harati mali fi channel yedun amata heddu dar rafita bikana namma jiru khana ga hudaf angaru ja shanani fi jaji handa bri khana khaysati almost alhamdulillah jachuna ti dora kuma sutu ma khana subscriber ya ana fakkata asli okay me suad commenti badun si barre funtani jitti heddu jira commenting by the commenting bad namni gun fi dalagu da flafa kha commenting bareda akumar katutti baddu lisinuma by the way namni wa baddu sanaditi yefatu fi male ani commenting baddu na barre famtilen honestly hinjirtu garu wa namni tokotoku khani hinu batin akumati jette wa anta katakani bareza so sani iftilas mara bakan kinitu okay me dadabini nuti social media irratti kamnu hesa me lamanu fi gafi bare dura gafi nani hawasa khiyaf damu barbadu khaysatu darga gobani famu barbadu e hawasni khayna yiro amma khana khaysati dalagu dafis baratu dafis computer taw kapdo khan mali dorgommi khaysasenu dagabna yiro yiro dorgommi wanta def redun kenya social media ra tenyeti yiro tenya gubna male tenyeti tiktok ra tenyetu malalle commenti guru dan yiro tenya gubna male irra fayida ma hinjir hawasa khanke wandan desu bekom sakabdu mutanno kabdu hawasa khanke tajajilu khanden desu yero ma khana khaysati social media ratti so social media khanya khan negativity fayda ma jir khana khara positivity jirre hawasa khanya khana barsisu khana fam be khafam barsisu khan arti be khaka khanke ti khanati nama arti dan hawasa khana barsisu khan khani mutanno nyata godu be khu mutanno nyata godu tin khani kamera dan wa khase photo babareddu khase I mean social media ranammi mallaka heddu darkacha jira khaysattu youtube ra
So yuutiiboota keenyaafis akkasumatti waan hin danda'amu maali? Think big, start small, act now. Waan guddoo haa yaannu nuti hawaasa bal'aadha. Hawaasni afaan Oromoodhaa dubbatu hawaasa hedduu. So hawaasa kana waan qabnu waan qabduun jechuun waan qabdu bar gabaaf gabbaaf ta'a miti. Beekumsa qabduu fi muuxannoo qabduu fi waan irratti hawwii qabdu waan irratti taalantii qabduun gabbayiti. Hawaasa kan keessatti tajaajilaadha. Yoonii fi akka tajaajilatti kan itti deemtu taate irraa maallaqa argachuu jalqabda. Dhaqdhaamsa xiyyaa jabaadha. Fuula duraaf so'aad biyya ta'e keessatti maal godhu yaada? Gaafii bareedduudha. Biyyattiyya keessatti biyyattii xiyyatuun akkuma biyya namatti ka guddattuun hawwii qaba. Keessattuu yeroo ammaa kana keessatti dhaaba meebi ayidoonnoo dhageesse ta'a jeetiin yaada dhaabbata gargaarsa namooma caayaa jennee gad dhaabnee jiruma dabree kana keessatti. Dhaabbanni kun dhaabbata gargaarsa namoomaati. Hawaasni keenya kun hawaasa nurraa anarraa keessattuu gargaarsa barbaadu jeetiin amana. Gargaarsa jechuun beekumsa hin qabu beekumsa biyya addunyaa kanarra deemee argadde muuxannoon argadde maallaqa hin qabuun biyyattiyya irratti. Dalaguun qaba jeesiin amanasii of course saniif hin baay'ee biyya hedduu hin jiraanne biyya waan hin deebi'e hedduu biyya keessa jiraadhu. So biyya keessatti waan hedduu ijaaruudhaaf pilaana qaba. Dargaggoowwan hedduu akka isaan karaa personal development'iitiin akka isaan guddatan training center'ii gurguddaa akka Afriikaatti namni biyya adda addaarraa dhufee irratti leenjuun inshaallah ijaaruudhaaf ni qaba. Dhiyeenyatti yoo rabbijee ati gaa karoora bal'aadha qabna caayaan faan keessattuu karoora bal'aa qabdi. Hawaasa keenya kan biyya adda addaa jiru kan biyyatti galee waa godhuu hin danda'in. Ija taanee fi gurra taanee fi harka taanee fi isaanis gargaarree jechuun karoora hedduu dhaqabnu. Galatoom namni tokko jaa bultii ijaaruuf ulaagaan isaan guutuu qaba maali? Namni tokko bultii ijaaruudhaaf ulaagaan inni guutuu qabu haduraa qophii. Qophii jechuun sammuu ani abbaa warraa ta'uuf yookaan haadha warraa ta'uuf ani qophiidha. Maaliifi irra hedduun namaa namni godheef yookaan namni waan takka godheef miti kan karaa san deemuu qabu. Sammuudhaan qophaa'aa ta'uu qabda tokkoffaan. Lammaffaan nama fuudhuudhaa deemtu ulaagaa lafa kaayyadhu yookaan namni yeroo deemtu ulaagaa lafa kaayyadhu. Bultiin hedduu wanni diigamaa jirtuufis waan ta'eef ulaagaa lafa kaayyadhu ulaagaa tan teessan irratti dhaabbadhu. Qabxiin sadaffaadhaa yaa'u namni rabbi sodaatu. Wanni guddoon sodaan guddoon sodaa rabbiiti. Namni rabbi sodaatu si fayyada waan ta'eef intala rabbi sodaatu ilma rabbi sodaatu filadhu. Sadii nagaa fatteemi. Dubartii umrii amata 16 gadi heerumsiisuun akka gaditti sirriidha moo rakkee sirrii miti? Akka kiyyatti sirrii miti. Yeroo ammaa kana keessatti takkaa duraa wanni jiru yookaan haalli duraan jiruu fi haalli amma jiru tokko miti. Ilmoon amata 16 hubannoon isiin qabdu maali? Bultii saniif hubannoon isiin qabdu maali? Ilmaan as deemu kanaaf hubannoon isiin qabdu maali? Maaliif haadha jechuun by the way haadha. Lafa jechuudha lafti waan hunda kenniti lafti waan babbareedduudha kenniti ilmoo namata 16 sammuun isiin bilchaanne keessattuu amma jenereeshin amma jiru kan hambaanaan bultiidhaaf qopheessuu sammuu isiitiin saayikoolojikaalii meentaalii isiin bultiidhaaf qophaa'uudha qabdi keessattuu bultiidhaan akka kiyyatti itti gaafatamummaadha. Ilmaan horuudhaa deemanii ilmaan horan kuni ilmaan sammuun isaanii kunuuntu haa ta'uu danda'uuni fi ati if qopheessitee reefu qophiidhaan jedhame if qopheessitee bultii sanatti seente yes ni guddiste yommuu warri dirqee fa'aa keessattuu heerumte warra keenya na dirqee teekkaatti akka dhiistee biraa baati. Saniifuu ani hawaasni keenya hawaasa tasgabbaa'ee ta'uudhaaf sheekotiin teenyas itti gaafatamummaa qabdi sheekotiin teenya nu barsiisuu qabdi abbootiin teenya gurguddoo nu barsiisuu qabani abbootiin amantaa akkasumatti abbootii gadaatis hawaasa kana bilcheessitee intalti dubaraa ilmi dardaraa kan fuudhuudhaaf kan heerumuudhaaf ka'ee ulaagaa guuttachuu barnoota osoo hin heerumin osoo hin fuudhin barnoota itti gaafatamummaa sanii yoonii fi argatanii kan heeruman wal fuudhan taate bultiin sun bultii nagaa taate jechuudha. Galatoom sagantaa teenya goolo hunduratti gaafii takkaattuu naafe mee namni takka beekaa yookiin immoo hayyuu ta'uu isaa akkamitti of beekuu danda'a? Tokko yoonii fi nama caqasu ta'e. Caqasu jechuun dhaggeeffachuu guddisu. Dhaggeeffachuun by the way fi caqasuun wal dhaba. Dhaggeeffachuu jechuun nama nuti sagalee alaa seetu ta'an osoo hin feene dhageenya.
Chakasun consciously ittiyatte waan namni kun haasawu irraa hin waabara irraa hin waa hubadha jettee maal godhuudha? Chakasuudha. Namni chakasuu guddisnaan hayyuudha. Lammaffaa nama emotionaalii tahee yookaan nama miiraan hin sossoomne. Namni eeguu hedduu namni kun kan reaktii godhu yookaan kan waa murteessu emotionaala tahee yookaan miira itti dhagaameeni waa murteessu jarjara. Hayyuun miira itti dhagaameeni. Jarjartee murteessitus gammachuudhaanis yookaan gaddas. So miira ifii kontiroolii godhuu namni danda'u. Ani hayyuudha jeetiin yaada. Akkasumatti namni kitaaba dubbisu. Namni kitaaba wajjin haasa'u maaliifi beekumsaa fi hayyummaa kaleessa turte abbootiin keenya qabdu warri keenya qabu fuudhee jira waan ta'eef egaa namni waan akkanaa godhu kun anaaf hayyuudha. Galatoom gaafii dhumaata kan naafee gaafiilee hedduu sukkaatee su'aan abbaa manaa ni qabdi yookiin immoo bultii ni qabdi gaafii jettuu. Bultiin hin qabaa abbaa warraatis hin qabaa ilmaanis hin qabaa jechuun ani nama hawaasa kan keessatti yeroo hedduu gaafiilee haatutu jira nama hin deebisaaf illee garuu hin dhagaa bultis hin qabaa ilmaanillee sadii hin qabaa alhamdulillah. Tolee daawwattoota keenya kabajamoo sagantaa kanarraa akka waa hedduu barattan abdiin qabaa. So an gama kiyyaan gaafiilee xumuree jiraa fixadhee jiraa fixachuun kiyya duratti dhumarratti carraa su'aatiifin kannaa yoo waan jettu kan qabaattu ta'e su'aat ergaa dabarsiftus yoo qabaatte dabarsiifi sagantaa ni goolabna. Galatoomi ergaaniin ani hawaasa kiyyaaf qabu maalii tokko duraa obboleeyyaan kiyyaa abdiidhaan jiraadha. Namni abdii hoon qabanne bakka takkallee ga'uu ni danda'udha. Biyya feene haa jiraannu, biyya keessa haa jiraannu, biyya alaatti haa jiraannu, wanni biyyaa fi biyya garaagar godhe abdiidhaan jiraachuudha. Abdiin jiraachuudha qabna. Har'aan tana yoo dukkana keessa jiraanne boru ifatti baanaadha. Har'aan tana yoo fi maallaqa hin qabaanne boru ni qabaanna. Har'aan tana yoo fi beekumsa hin qabaanne boru ni qabaanna ni arkanna jennee abdiin jiraachuudhaan hawaasa kiyyaaf dhaama. Kabiraa hogguun fi jiraannu yeroo takka jiraanna akka nama boru du'uutti yaadaleenu. Namni boru du'uu deemu beektee waan hundi armaan kana fixaa miti. Saniifuu akka nama boru du'uu deemutti waan harkaa qabnu kana fixnee haa duunuudhaan. Boru yeroo qabnaa iftaan yeroo qabna jennee rafuu fi taa'uu fi haasa'uu fi teenyetuma sooshaal miidiyaa irratti teenyee yeroo guutuun boru itti gaafatamnas akkasumatti irraa sheena'uu teenya waan ta'eef properly yeroo teenya akka gaaddi fayyadamuu qabna jedheetiin ijoollee teenya keessattu ijoollee sooshaal miidiyaa irra hedduu jirtu itti dhaama. Kabiraa akkuman isin jedhe hawaasa biraa guddate taanaan nutis guddachuu ni dandeenya. Wantoota hawaasa biraa guddisan san nutis guddisuudhaaf. Wantoota duudha hawaasni biraa qabu san, beekumsa hawaasni biraa qabu san, aadaa isaan dalaga irratti qaban san, muuxannoo isaan qaban irraa nutis fudhannee biyya takka guun fideenye kophaa taa'uu osoo hin ta'in hawaasa biraatti waliin makamne duudha isaan qaban sanis nutis irraa fayyadamnee waan babbareedaa isaan qaban fudhannee aadaa fi duudha nuti qabnuu fi amantaa keenya bakka deemnetti calaqqisnee eenyummaa keenyaa fi afaan keenya keessattuu afaan keenya yoo nuti dagaagsineen alatti hin dagaagu afaan wal keessa lallaayinu tokko dhufee miti afaan san dhiisnee afaan keenya haadha fi abbaa keenya irraa fudhanne san nuutu tiisuu qaba waan ta'eef nu harka jira waan ta'eef aadaan teenya nu harka jirti waan taateef amantaan teenya nu harka jirti waan taateef nuti haatii fannuudha dhaamsa qiyyaa galatu. Tole sagantaan teenya tan guyyaa irraa kana fakkaatti anis xumureen jira xumurratti obboleeyyan keenya kan Saudi Arabiyaa keessatti rakkachaa jiraniif sagalee ta'u hin dagatinaa rabbichi keessaa nuuf haa baasuun jaa asumaanuu dhaamsaqee so'aat. Atis du'aayii godhii fi bikka jirtu hundi keessanuu du'aayii godhaa fi rabbichi nuuf haa baasuu. Assalaamu alaikum waraahmatullaahi wabarakaatuu bum nagayaa waliin nu adeemsu.